فضلنا على كثير ممن خلق تفضيلا. صلاة الله وسلام الله على من أرسله الله رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ثم أما بعد، hawaasa keenya ka Islaamaa، ummata keenya ka Islaamaa، dhiiraa fi dhalaa، ka xiqqaa fi guddaa، kan ulamaa'iidhaa، isin hundinuu، assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Yaa gannane bakka laaffachuun geenyeeti. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Osoo fardin dadhabne ka fardarra taa'u dadhabaa jira. Silaa dadhabuu qabu farda deemuu ni jiru san. Kanaaf haasawaa sin feetu madaragiin naannoo tanaarra haasawni bakka kanaa kannamu haasawuma kaarmarraa dubbatuuti. Kanaaf hawaasa keenya ka Islaamaa, mee Rabbii keenya haa galatoonfannu. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Ja'a kaarraa waan kafaltani. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Maallaqan kafaltu itti deebisimmaas. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Bakka akkanaa bahuun, bakka akkanaa ooluun, bakka akkanaarraa mul'atuun, osoo ati jaallattee hin ta'in Rabbumaa isiniin fedhee bakka kana isin dhaabe. Hawaasa keenya, dalagaa guddoo akka Ibnul Qayyuum il-Jawziin kiyyaan الدهر يومان، يوم لك ويوم عليك. Amanni dhufee dabru kun guyyuma 2 keessatti oomishamee dabra. Guyyaan tokko guyyaa ragaa namaa bahu, guyyaan tokko guyyaa ragaa namarra bahuu deema. Arra bakka kana wal gahuun keessan, ummata keenya, masiidaa yogguu waa kannan, madarasaa yogguu waa kannan, majliisa yogguu gadhaaban, olomaayii tokko yogguu qubsiisan, isinin fakkaatte malee nama ifiif waa kannitan malee isin waan kannin. Guyyaa qiyaamaatiif jannata keessa isinii ol kaayan. Hogguu maallaqa fuutee achi kannitu, masjiida, madarasa, majliisa, qubsuma olamaa'ii tokko siif kanne malee isin hin kannine. Akkas ta'uun wanni isin kannitan hundinuu Rabbi biratti isinii hafaadha, isinii ol kaayamaadha. ما عندكم ينفد وما عند الله باق. Ayaan irra itti waliin qabanneef tanaami. Hawaasa keenya, maal jettan? Warri manaa saniis gaccaqasaa karaa alaa haasawu. Bakkattii tanaa ijoollee dhiisa, bakka tana ijoollee usa. Kanaafuu daa'ii keenya, alima keenya guddaa, Shee Amiin keenya faanna dura haasawee irraa dabre. Awwanniniin isinii dhaamu, ilmaan keenya akkitti waa baratan, hawwan keenya akkitti waa baratan, manguddoon keenya akkitti waa baratan, namni aalimaa nu keessa jiraatu dirqama. Ammaas ilmi namaa qoonqoon inni itti haajamu lama: takka qoonqoo qaamni itti jiraatu, takka qoonqoo ruuhiin itti jiraatu. Qoonqoon jabduun tami yogguu jennu, qoonqoo ruuhiin itti jiraattu san. San eenyu oomisha jennaan, olomaatiitu oomisha. Olomaa'ii biraa arkatan, darasaa biraa arkatan. إنا أوحينا إليك كما أوحينا. Arra namni beeksisa ummata godhu ummata olomaati. Nama olomaatiitu biyyaa waa raabsa, akka ruuhiin hin duune godha. Olomaa'ii keenya, sheeka keenya Shee Hassan ni qubsiifnaa? Gandan ni qubsiifnaa? Beerka ol qaba, beerka ol qaba, ol qabdanii ni qubsiifna. Rabbi sheeka isinii haa qubsiisu. Aamiin jaa. Naa hafeef hin dubbatanii beeka. Sheeka Rabbi haa qubsiisu. Gaaf tokko sheeka qubsiisaniiti dhageessanii, hawwan na dhageessanii moo isin warri gamana, sheeka tokko qubsiifataniiti haa qoonqoo gootuu jedhanii jamma akka gamanaa kana haa takka bira kaayan. Hogguu ati qasha ture maan dhalin, maa waan san lafan kaayin. Hogguu kana siboo wanni nuti sheeka qubsiifneef akka Rabbi dura nuu dhaabbatuufi, kanallee wanni bira finneefi akka qoonqoo alawaadaan hin seenneefi, wahuma akka nuti itti jirruu jiraami yogguu jaa. Sheekha haa tumaamaan ji'in. Akkasii sheekha firraa ari'an. Waan akka nuti dalagee waan dalageef ja'anii ka. Sheeyni qubsiiftan kun malaayikaadha. Meerri malaayikayyu. Ol qabaa ka harka. Nama inni niiti qaba. Ilmaan qaba. Hin nyaatan malee. Hin nyaatan malee. Ni nyaatani. Yoo ni nyaatan jettan irra keessummaa qabna Sheek Jaalii. Nuti safuu qabna. Keessattuu Harargeen Baatii fi Harargeen Lixaa ummata gartee keessummaa fi simatee maallaqallee wayyaan nurraa galte. Yaa boo kafana nu qabdanii har'a. Mee warri kafana isin qabne jettan harka ol qaba. Mee harka ol qaba. Nu gammachiiftani. Eh? Nu gammachiiftani. Sheek Gaalii keenya maallaqa wayyaa harka nu keessani. Sheek Zaakir kiyya ni hin dubbanne. Eh? Zakariyaan na moggaa dhaabbata duru. An maallaqa isin irraa guuru hin deemu. Ka ilkee 30 osoo suwaaka muratuu gaara hin baane, ka ilkee takkaa suwaaka barbaanne je'ee gaara bahee jira. Eegi amma ka wayyaa qabu kan kannineef ta wa takka kiishaan qabanne duguuggachuu deemti. Haadha Muhammad akkam jedhe? Sheeyni haa qubatu. Sheeyni haa qubatu. Ee goggoydu. Ituun akki jettee maaf maaktu? Harki goggogaan fuula hin ibsine jedhan. Hin ibsine jechuun fuula hin uyyifne jechu. Isinimi warri guyyaadha taraa shawwaa dibatu. Isinimi isin irraan kaa'e. Harki goggogaa yoo fuula akkanatti ifi diban namaa uyyisee hin uyyifne. Waan jiitu barbaanna har'a maallaqa barbaanna. Dachi barbaanna. Re'ee barbaanna moo re'een ni'uu hin jirtu addeellee. Maallaqaa jira. Mee maallaqaa jira warri jettu ka. Loowwan isini jiran jaambo. Ni jiranii loowwan? Jaamusiifaa jira. Isinii haa barakatu. Qabeenyi isinitti haa yaa'u. Qabeenyi isinitti haa yaa'u. Ilmaan keessan aalima Rabbi isinii haa taasisu. Guyyaan irraa guyyaa maallaqaati. Guyyaa sheekha qubsiifnu. Waaniin gaafa kaan madarakii kanarratti himadhe san dhiiftanii hawwan dhiiftanii aadaa san ja Allah aboo dardara dhalaa isini qaaleessuu san dhiisanii hin dhiifne na bira koottaa isiniin hin jenne guyyaa sana tarakishaa na bira jirti koottaa hin jenne Ifiif isin akaa'u jirani akaawamaa kaare. Yogguu ma jallaaba tokkolloon qaalawan jallaaba rakishaa dhaqan baabbilee faa. Nin sobe moo akkanuma? Kanaaf nama aalimaa yogguu qaban waan inni namaa raabsu irraa fudhatani kanaafuu keeysumma qabna nama gartee sheekha kana qubsiise Rabbi isin haa taasisu. Mee aamiin naa jedhi. Rabbi diini dunaan isinitti haa yaa'u. Laal har'a namni bakka kana dhufte ka dhibee qabdu, ka ilmaan dhabde, ka fayyaa dhabde, kan gartee liqiin namaa sirra jirtu hunda olomaa'ii keessummaan na duuba jira. An bakka kanaa bakka agabaaraa yoon je'e isiniin ta'a. Kanaaf haasawa kiyya dheeraa akka durattii sanillee narra hin eegina. Sheeyni keenya hedduu asiin durallee haasawanii jirani. Keessummaafiin bakka tana dhiisa. Keessummaa nuuf guddiftani? Maaliin guddiftan? Eh? Eh? Takbiirtaa'i. Awwa takbiirtaani jenna gizee birootii jaa. Takbiirtaami maallaqa nuu kannaa arra. Maallaqaan nuu guddisa arra. Keessummaan tana barbaadde kaarra koo kam jetta? Maallaqa barbaannaa jaa Rabbi isinitti haa bu'u. Rabbi isinitti haa bu'u. Diinii duniyaan isinitti haa yaa. Kanaami majliisni addeellee mana hangafa dhiidoo kana kanan marbaa. Ganaadha fooqii ijaartan. Manni sheekaa maashaa Allah. Qabeenyi sheekaa maashaa Allah. Jireenyi jireenyaa olii eenyuu jiraachuu qaba yoo jennu jireenya olomaa ta'uu qaba. Luqmaaniin ilma isaatiin Aakhiru zamaan gaafa namni huccuu laalee ilmii namarraa fuudhuu dhufaati. Ee akka waa qabdu ta'uudhaaf laffa'ii je'een. Kanaafuu an amna dheeraa hin deemu salaamtaas isiniin je'e dhaamsa waan arma teenyuufiis isinit dhaame akka keeysummaan yogguu ol ka'anii haasawa eegalan. Afaan goggogaa teeysanii hin laalle qofa ani isinit dhaammadhe hanga gaafa biroo wal agarrutti wabillahi tawfiiq assalaamu aleykum warahmatullahi wabarakaatu. Wa aleykum.